Yoon an intala duniyaan mana hin jirtu jettee asi si yaamte sana an sin himsiisin. Isaan lach ee waa hin Tamaam. keessan daruu. An sin himsiisin. Dirqama eeguu Fedhu ollaa kiyyaa ta'u fedhu nama na bira Feete galu haa haa taatu taatu. intala feete haa taatu. Akkaan itti himsiisu yoon an kaarabaa hudduu si kaayee sin himsiisin namuma mana kiyya duniyaan baate jee mana kiyya si silaa dhalaa ta'u ta'u baate urjii dhaamsa akkaan si dhaama na dhage. Silaa dhalaa taate zaanan mana jiru dhufta. Assalaamu Naaf alaikum dhalaadha. warahmatullaahi wabarakaatu kabajamtootaa fi daawwattoota keenya qaqqaalii akkamiin eega qabdanii fayya qabdanii isin jecha jirtanii jajjabaattanii baga iida lammaffaatiin itti isiniin ga'e baga walumaanuu itti nuun ga'e waa'ee iidarraa kalee xiqqoo isinii maree ture salaamtaa gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi kabajamtoota duniyaatu akkami nagaa fayyaa keessa ni jirtanii Iid Mubaarak isin jenne har'a Iida guyyaa lammaffaa jirra. Baga Iida Arafaa itti isiniin ga'e warra waggaa hunda akkanatti waliin iidu rabbi numaa godhu isiniin jedha. Annaa akkasumatti har'a duniyaa biratti hin argama. Takkanaati kabajamtootaa fi daawwattoota keenya akkuma quba qabnutti kaleellee nu bira hin jiru. Har'a Abdinaatu yaame. Eessuma isaati, eessuma Abdiiti. Innillee maqaan isaa Abduma. Takkanaati hordoftootaa fi kabajamtoota keenya qaqqaalii fiidiyoo Abdii dheengadda isinii gadhiise agartan. Isinii gadhiise agartan mucaa silaa tokko ka isa tumerraa tokko if biratti hambisee jira. Mucaa tokko ka ollaatutu qabee isa jarri urjii fi inni ni baafatanii isa hambisee jira. Ani silaa guyyaa takkaami isaan baasuudhaaf guyyaa takkaa naan fudhatu waan na obsisiisee waan ta'ellee numa beeytanii urjii waan kana dalayduuf isumaa itti kijibee bira dhaqee waa hedduu hojii haasa'ee arra abdii harkachuun qabaa jettee waa inaa dallee na gootuu waa qotaa isaallee taate kana dalagu jirti. Mana isaatti laakiin wanni na dhukkubse wanni na aarse wanni arrallee na dubbise wanni ganaallee insha Allah akkaan taatu akka malee hin taatu urjii qabee asirra isinii fidee mixmixaa hudduu jalaa olulee isiniif hin maraa fiidiyoodha. Ani duniyaan na beeytanii tuffii isiin mana kiyya dhuftee mana kiyyatti gocha san dalaydeef irraa hin dalaga. Ammoo waa'ee karaa abdiitiif isaa barbaaddate. Odoon taa'i je'ee manatti isa karadhu isa barbaaddatee alaan shaaraarra na galchite jee mana dhaqee fi san hunda irra dalaydee arra silaa itti xiqqaattee hin jaawan itti xiqqaattee mallee. San hunda isaa barbaaddate jaartii jaartiidhaa mana wajji jiraattanii kana akkana taa'ii warreen naan jettanis waanin aan irra dhaabbadhee kana jiru ni beektan hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya isaa wajjin zaa'ee inni viidiyoo maree mataan dhee mareetis gadhiisuu hin wallaalle waan inni irra dabree fi waan inni irra naan ga'ee fi kana hundaas quba qabdanii sanuma taate warri wanni narra siyaameef mucaa harkaa qabaame mucaa kaan harkaa qaba. Mucaan harkaa qaba. Eeywa mucaa kaan harkaa qaba. Inni yoo mucaa jara lameen dhabe urjii fi kana dhabe lubbuun keessaa baasa asumaa hin cafaqaa jedha. Ilmoo namaatis akka nama ganamarraa cafaquu namni kun lubbuu qaba akka inni cafaquus hin feene. Ta isa goote urjii mucaan waan isa gooseef akka isa dalagee hunda himee jira. An akka mataa kiyyaatti maallaqa naa kennite namni kun ni sobamaa ni bitama. Maallaqa naa kennite 5000 naa kennite waan idaa dhabeetumaan sabamee saniichi dalagee ja'a. Haa taa'u an gadhiisis hin jiru hunoo amma dhugaa dubbachuuf mucaan mana kaleellee gizee za'aa qamaanu sani taa'i qamayii Inni san dalaga jee gocha kana irratti hin dalagu ilma Oromooti. Koottu taa'i isaan hundinuu zaaqamoo jiru san ni jiran hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya kalee viidiyoo idaa san keessatti dukkanaaf isiniif mul'achuu dhabe malee mucaan sanis ni jira warreen abdii hoo isi jireettanii na gaafattan innilleen ichi keessanuma jira jechuudha keessummaa saayibboota kiyyaan na dhufe mana guunnee teenyee qamoo jira. Ni jira innillee ni jira mucaan sila abdi akkasi godhu jedhu san ni jira harkarran kaayin hin tuqinii nama san isaan sanis Ifiifuu ni dhufanii akkaan taatu akka namni badii balleeyse numa qabama. Numa qabama. Sa, Isaan numa qabee qabama. isaan dhiisi isaan anaatu qabee si fidaa isan tuqin haa taa'u. Inni bas asumaa gadi hin bahin haa taa'u. Hin tuqin jeetiin hin dhoortan. Dhugaa dubbachuudhaaf eega kanaafin kana dalage obboleessa kiyya na dhiisi ani ilma Oromooti jee wanni hanqasii alaa naa nafne. Ta badii san hunda daleessiste isiidha. Isiidha taniin qabee waan mana kiyya isii fide dhalaan isii duraa ta silaa qaban qabiina namaa guuttu ta silaa dubbattu dubbiifillee toltu sanuu takkaa jecha takkaa mikilmaa takka na jala hin deebisne. Isiin mana kiyya dhuftee gocha san dalaguu dhiisi. Waan mana kiyya isii fidee gocha isii san dalagee fi ani duniyaa na beektan hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya dhugaa dubbachuuf irraa dalageetiin fiidiyoo maree isii isinii gadhiisu ta'a. Tamaam wanni si yaameef mucaa namaas akkan xu'e haa taa'u. Isaan anaaf fida. Tamam. Anaaf fida. Fidi ati urjii urjii ati Tamaam. urjii fidi. Urjii anaa irraa dalaga. Urjii An ka fidi. dhiiraa Ka dhiiraa immoo anaaf bilisa. ka dhiiraa Anaaf wanni barbaadee. agarraan agareewu. Urjii magaalaa sanaa tana keessaa yoo baafatte najaa baate. Yohuma magaalaa sanaa tana keessa jiraatte yoon an mana kiyya kana bikka biraatiin mush mana siitu as qabee mana kiyya kanatti fidee an mixmixaa jalaa ulee sin garsiisin ani duniyaa miti. Dhaadannoo Khaalid wajjin dheeyxee naa dhaadatte gartee jirti. Khaalid wajjin dhaadattee jirti. Khaalid wajjinis naa dhaadattee jirti. Deemtee asirraa gocha kana dalaydee mana Khaalidis dheeyxee naafis dhaadattee naas xuuxxee waa meeqa naan jettee awwaan isiin naan jettee ol ba'ee dubbachuudhaaf xiqqishoo natti ulfaata miidiyaa kanarratti waa hunda nyaatan malee waa hunda naasa'anii jedhanii waa hedduu okkitti haasa'u mana keessatti malee miidiyaa kana gubbatti waa hedduu haasa'uun ni fokkota. Ani hedduu daawwattoota tokko tokko kalee viidiyoo gisee tatteenye viidiyoo idee mubaarak jiru mareetiin ture. Duniyaa abdii hoo maal maal jedhaniitii nama hedduun na gaafate. Dhugaa dubbachuudhaaf keessa jira. Manuma san keessa jira. Deemi dhugaadhee gizee namni isinit dhufe kaa. Eeywa Nama keessa san jira. irraa dhugaadha. Waliin Mana san keessa jira. waliin Keessummaa keessa jira. Akkasittis viidiyoo seenuu hin feene. Akkasittis viidiyoo seenuu hin feene. An keessummaa tiyyaa fi akkasitti mucaan Abdii ijoolleen ni tumte ta dirte immoo urjii urjiidha. Urjiidha, barta badii guddaa Keessa ni kana jira ta'e ani urjiidha. iidaa ayaama guddaadha. Inni ammaatee fi nammaatiin dhiisi haa ta'u jeenitiin mucaa hoo kannee fi maallaqa hoo maallaqa ijumaan qabaatu bitadhu jeeni mana kiyyaa illee gadi baay'ee nama ergee fi bitee fi qame ayaama guddaadha. Ati gocha sangaa maallaqaan isin si daleessite anarra kana daleeyde jee ilma Oromooti as keessatti sin azabu jeenitiin kannee fi waan jimaatiif hojjeteenyee qamaalle mucuma sanuu. La'innoo ilma dhiiraa tokko lubbu dhiibachuu hin feene. Ta gocha san dalayde tiyyaa shallittii sani. Isin immoo akkaan itti irraa dalagu naaf beeka. Akkaan itti irraa dalagu yoo magaalaa sanaa tana keessaa baafatte irra nasiiba keeti. Yohuma san hin tahin feetu bikka dhaqee viidiyoo mari. Ani mana keetii silaa nama taatee onnee qabaatte mana san yoo dhalaa taatee ofitti amantummaa qabaatte dhiiraan deddeemuu miti ana ana kookkaa. Ana gaxariiti isa bira mana gale. Sa. Bakiilummaa ta'e garteemi bakiilummaa ta'etu Sodaattu kaa. sodaatummaa ta'e Yaattu isa ati sii gabbee garraan dawwaltee nama dhuftee Eh? mana kana. Ati usmee een yoon an intala duniyaa mana hin jirtu jettee asi si yaamte san an sin himsiisin. Isaan lach ee waa hin Tamaam. keessan daruu. An sin himsiisin Dirqama eeguu fedhu ollaa kiyyaa ta'u fedhu nama na bira Feete galu haa haa taatu taatu. intala feete haa taatu. Akkaan itti himsiisu yoon an kaarabaa hudduu si kaayee sin himsiisin namuma mana kiyya duniyaan baate jee mana keessa silaa dhalaa ta'u ta'u baate urjii dhaamsa akkaan si dhaama na dhage. Silaa dhalaa taate zaanan mana jiru dhufta. Naati dhalaadha. Firraa na dhorkitu nasiiba keeti. Firraa si dhorku akkasumatti akkas. Dhalaan akka Soda olii. isiin. Tamaam. Soda. Ija dura dhaabbattee ija wal qaraati. Mush. Kophaa Mushoo deddeemuu. mushoo ee waa dhokatanii. Silaa akka yaada keetitti isa fuuteeti haa isaan gamaa gamana sii fuudhanii Mana galchuu mana akka galfachuu barbaadda feete. haa isiin silaa. Laakiin muraada kee hin guuttanne. Guuttachuuf illee hin Ani teessu si biratti ganaa haa galuu jeelleen ture. Si biratti haa galuu jeen ture. Gaafaan akkas jiru sana immoo isin sodaan seete akka waa'ee na sodaadhe duniyaa na sodaadhe jetti. Duniyaa miidiyaa irraa galchee jechuu turte. Ani kabajaa Siin beektu daawwattootaatiif hin gale malee ilma namaan sodaadha akkumaan jetti. Rabbii guddaan sodaadha. Laakiin kabajaan namaa qabaa xiqqishoo afaan hin babbalaqu. Miidiyaa kana gubbaa irratti. Silaa deebisaa hoggaa sanii quubsaa mana keetti dhufe mana keessan keessa si goshorreesse mixmixaa hudduu si ulee si agarsiisa. Uleen akkam beekamne tanama tumtuu jira bar. Mush humna humna qofaa miti. Akkam beekamnetti ammallee si jala dalagii yoo sirraan dalayine eega kan na barbaaddee mana kiyya dhuftee yaa'ii kaaftee mana Si kiyyatti barbaaddattee bara amma. ati immoo abdiin tumne na tumte. Akka waan si tumte tokko Tuffii tiyyaati. Tuffiidhaa fi. Tuffii tiyyaaf mana san dhuftee mana kiyya yaa'ii gootee dhiira fiddee arra mucaa kana akkanatti si fannisee silaa tamaam banziila isa gubee isa gubuu si wallaale laakiin sii je'ee isaan gaarra rakkatanii maallaqa achi si sobamanii tamaam hamtuu irratti hin dalaguwan. Siyattee ilmaan Oromoo tokko hamtuu irratti hin dalagu. Eeywa sii jee ilmaan Oromooti xiqqishoo takka ganaallee abdillee tuquutti hin dhiisu. Abdillee ganaa tuquutti hin dhiisu hanqaan mana kana keessa hojii jiru. La'innoo ilmaan Oromooti Sah, isaan hammaataniif anammaadhe Hamtuu jee irratti hin dalagu. hamtuu irratti hin dalagu. Namni tokko rakkadheetii waan kana godhe waan kana je'ee gizee dhugaa natti himateen dhugaa saniin beeka. Maaliif akkas hin godhin ati akkaan itti si baaseef siifi mucaa sanis anaa isin baasa. Akkaan itti isin baasu anaa beeka. Urjiitutu san dalage malee ijoolleen kana hin dalage. Isii barta badii qabdi. Eeywa, Ati isii malee- as baasuu qabda. Ani mucaa waa Mucaallee ni takka as hin barbaanna. godhu mucaan amma immoo hanqaa isin as baatanii mana Hanqaa isin kanaa lameen gadi as baatanii Yoo ati magaalaa Gabboonni sanaa tana keessaa baafatte nasiiba qabdi. nasiiba keeti. Wallah. Yohuma as keessa jiraatte Tamaam yoon an bikka ati deemtu nama si jala godhe hanqati mana kiyya mushaakila kaastee dhiiga buusisan an dhiiga sirraan buusin dhiiga ati abdirraan buusin anarraa buuste. Tuffii tiyyaaf tuffii tiyya mana dhuftee dhiira qabattee akkasitti mana kiyya san dalaguun san eessa na tuffattee ati dhalaadhaati. Dhalaan silaa teessee fincaantu fuula dura dhaabbattee kana walaa soyiti qashitiyya. Egaa silaa fuula dura dhaabbatteeti. Eeywa. Guyyaa silaa asitti Sodaatummaa mucaa ta'e. dhiigarraa buufte sanu haata keessa fiidee kutteemi. Jala horiinee horiinee barra horiinee horiinee. Onnee qabaattumaan qabuu ta'in. dadhaban isaan. Onnee qabaattumaan ta'in hattuumaa taata. Hattuu mana namaa seentee fiidee baatu. Maa mana hin taa'in. Maa daqiiqaa takkaaf cinna hin eeggatin. Eessaas eeggatte. Maa za'aa takkaaf cinna hin eeggatin. Kaniin akkana fincaan dhaabbatatti ofirra si fincaansisutti. Bu'aa hin ta'e na beekta. Bakiilummaa teetiif onneen qabdu saniif akkasi fiyyaa kuttee ijoollee dhiiraa miskiina karaarraa wali qabdee maallaqaan sii kannaa deemaa abdi qabaa naa fida jetteen. Afaan itti beektu duba afaanumaan duraanuu if biratti hin deebisa. Akkaan beekuttiin if bira deebisee saniin afaan sanii maa if biratti hin deebisin. Egaa akka dhaadachuu turte Eeyyuu, sanitti osoo akka uleen dhaadachuu osoo uleen hin turte dhufin yoo dhugaan kasi jaalatu ta'e Maaliif biratti maan deebisa? deebisame Haa isume dirqamaa yoo nama jaalachuu jedhanis dirqama edda. Sa zamanuma akkam jirra? Zamana jaarsa jaartin na jaartin jaarsa namaa jaalattu. An takkaa A'uuzu bagareen billahi waan akkana takkaa Jaartiin jaarsa namaa An jaalatti. akka garaana gubdu. Ta jaarsa hin qabne jaarsa namaa jaalatti. Ha? Yoo mana gale maa galta? Silaan akkanatti shakartaa se'e duriin sii dhiisa ture. Eeyseerta yaa amma hirriibaa kaateeti. Amma hirriba tan meeyxeen sakaara. Amma dura maa hin dhufin sii dhiise. Abara sii dhiisee illeen ka'e sii dhiisee ani abditti naajamuu jee sii dhiiseetiin sammuu tiyya furaan fudhattee turte. Isa kan mana deebi'eetutu waan kana hunda fidee silaa ani siifillee dhiise laakiin ati bikkatti na tuffattee mana kiyya dhuftee gocha kana dalaydetti sirraa dalaguu ta'a. Irraa dalagdaa qadaruu dha. Sirraa hin dalagu ta'a. Irraa dalaguu qabda. sana. Gocha ati mana kana keessa goote bichaan irranfatin mana eenyuutiin san dalagee oggaa san eenyuun akka boochu siifi rabbii tokkicha bichaa beeka. Inni akkasii amma mucaa sanillee isin ati duniyaa tanya tolchitee jirta. Taakkanaati hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya awwanni yaameef inni kun akka tokkotti eessuma isaati. Irrallee xiqqaatu eessuma isaati. Saniifuu abdii akka mucaa kanaas hin xuyne nagaan haa taa'u haa jiraatu obboleessa keenya nyaataa dhugaatii isaatiif waan hunda ni hin dandee'a. Haa mana taa'u mucaa akka hin xuyne. Amma immoo isaan asuma taa'ee isaan san baasisa. Isaan as baasuu qaba gaa. Eeywa. Eegaa ati abdii Isaan as hin tuqinii hin tuqinii mucaa namaa hin tuqinii Eeywa, akkana hin haa ta'u tuqin. eegaa isatti taate. Himsiisuu qabna gaa mucaa san akka inni ijoollee urjii fi urjii atuu ni ni geessaa Ani as ammallee kunoo baafnaan mana inni san as jira. baafnaan As taa'ee viidiyoo isiniif mucaa as kaa'ee isinirraa maruu wallaalle. Aywa. La'innoo isa bira jira. Xiqqishoo ni beeytaniimi beekaatumaan dhiise. Beekaatumaan dhiise wanni viidiyoo tana haaseef akka mucaa namaatis hin xuyne isa immoo anaatutu ijoollee anaa jala dalagee akka inni baasee as baasu isaan garsiisa. akka inni as baasu godhuu qabda. Anaa jala dalagee isa baasa. Gocha guddaa kana ka dalagde urjiidha malee isaanii miti. Urjii badii qaba. Eeywa. Ijoollee lameensa yoo as baase lubbuun isaallee inni baati isa. Urjii anaatutu akkaan taatus akka Eeywa. malee hin taatus asitti as baasisa. Sanumaafuu ilmaan namaa akkan tuqe. Leennu an abdillee ammatti hin hima. Inni immoo yoo niif akkuma jara sana as baasan fayyadee taa'uun jira malee waan Eeywa. biraati miti. Jara Khalas. isa yoo inni dhugaan akka as baasu taate isallee gad lakkifna. La'innoo gizee Eeywa. kanatti mucaan kun balleessee waan kana ittiin deebi'u. Balleessee maallaqaan na godhee maallaqaan na godhee maallaqa na gootee tuma Isiidha, iidaa waan wasafni maallaqa iidaa wasafni dhabee isiidha godhee. malee Yaa anta nama biraa- ati dhalumaasa. Dhalaa taatu bara Akkamitti obboleeyyan kee- dhalaa taate iyyatee dura maan dhaabbate. Tamaam obboleeyyan kee ilmaan Oromoo maallaqa ni ta'e deemaa nama sannaatu maattaan. Dirqama yoo namni si jaalachuu baate nama san dheeyteetu ta'a. Anna ajaa'ibsiiftee harmiyyoon. Dirqama yoo inni ka'ee si jala deemu baate naatuma taani. Wallaahi Inumaa ableedhaan. Harka isiin dhiisu ani anuu anuu wallaahi hin dhiisu ani. Ablee sila arraati mana kiyyatti sandala itti san fuudhee hudduu ta'e tan an siin hin dirin an duniyaa miti tamaam. Irraa kafaluu qabda. Ableen dhiiga mana kiyya buufte san arraan silaa guyyaa takkaa mi halkan saniin magaalaa sanaa keessaa si baasa. Xiqqishoo Kabajaadha. Waaniif na qabee jira. Waan nama qabsiisu waan si usisee jira. Waaniif na qabee jira. Dhugaadha sun. Dhiigni mana kiyyatti illee tara meeqa abdin irraa buuse yaa dhiiroo rabbii kiyya kiyya san kafalu jira agarteemi sani jeetiin si dhiise malee yookaan sodaateen taa'in akkaan taatus akka malee hin taatus si baaseetiin gaagaafaan akkasi barbaree si ule namatti boochuun bichaan si laala. Sanuu kan nadhaadhetti guyyaa abdii abdii dirte san hedduu takka nadhaadhette. Itti dawwaltee turte. Dawwaleetiin gocha akkasii kamii raawwattame naan jennaan atuu ganaan irra siidee ableen akkas cicciran akka shunkurtaas godhu taanaan jette. Mee akka isiin waan gootu gaa walumaan daawwachuu tan hordoftoota keenya. Siidha, Isiin immoo duniyaa ni geesseef. Biyya Arabaa keessa jirra. Eeyyuu. Dhalaa fi Dhalaa fi dhiirti walitti hin tokko fakkaattu. Walitti hin fakkaattu. Dhalaa fi dhalaa wal fakkaata. Dhalaa fi dhalaa wal faama. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya dhugaa dubbachuudhaaf kabajeetiin jira. An hedduu micoon tun Hedduu kabajjee dhiisii waa'ee. dhiisii hanqaan dhalaa biraa jarjarullee itti jarjarutti hin jiru. La'innoo sababa abdiitti dhalaa meeqa turee mushaakala godhee rakkoo mataa kiyyarraan Kaa'u jira Itti iffide malee ilmaan namaa nageen tumu jeetiin dhiise. Nam meeqa micoo amma duraallee eessa keessa jedhanii ani sanillee akkam beeknetti kaameraan ta'een micoo dhiifama jee micoo sanillee amma duraa sanillee dhiifama gaafadhee ture. Sababa abdiittiin kana dalagee isarraa amantiin qabu jeetiin dalagee dhiifama gaafadhe micoo sanillee. Laakiin hadhalaan san gocha san dura godhee dhiiga irraa buusee gocha akkanaan irratti hin dalagini. Intalti tun mana kiyya dhuftee dheengadda waan isin goote agartanii jirtan tana booda obsa fixadheetiin jira. Yoon ani si an nama barbaade duniyaa kalaxa qabda naan ja'a an nama kalaxa fiirraa beekee deebu. Sanumaafuu eega isin na barbaaddee mana kiyya kana haa dalaydu taate ani dhaadannoon guddattees jibbanna fitti. Dhaadannoon guddatee jibbanna fitti. Saniifuu odumaan hin dhaadanneen hojiin godhee waan san Hojiin isin garsiisuu garsiisuu bichaan qaba. beekaa. Daruuri isaa. Inshaallah Fiidiyoo tatti aantuun akka ajaa'ibaan na eeggadhaadha. Barbaanne immoo ijoollee san barbaanne as baasuu Fiidiyoo qabna. ajaa'ibaatiin na eeggadha. Inshallah Feetu laaltu rabbiin. feetu dhiisus yoo fiidiyoo tana laaltee isin mana sii keessaa baafattus magaalaa sanaa tana keessaa hin baafattu. Hin baafattu. Yoo isiin Takkanaati, qabaafattu taate eeywa. nasiiba siitiyu. Hanqa fiidiyoo biraa qabannee dhufnu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Dhaamsi kiyya har'aan tanaa kana Inshallah fakkaata. rabbiin. Halamadaa itti fufa.